Kan waaqeffattan har'a filadhaa, aniif manni koo garuu Waaqayyoon waaqessina. Kitaaba Iyyaasuu boqonnaa 24 lakkoofsa 15. Aniif manni koo Waaqayyoon waaqessina. Aniif manni koo Waaqayyoon waaqessina. Isatti amannee abdii godhannee gochaasaa dhugaa baana. Isatti amannee abdii godhannee gochaasaa dhugaa baana. Aniif manni koo Waaqayyoon waaqessina. Aniif manni koo Waaqayyoon waaqessina. Isatti amannee abdii godhannee gochaasaa dhugaa baana. Isatti amannee abdii godhannee gochaasaa dhugaa baana. Warri Amaaleqoon naannoo keenya marsuun inni isiniin oolchuu eessa jira jechuun goota beekamaadha. Inni Waaqni keenya salphinaan deebisee warra diina keenya. Aniif manni koo Waaqayyoon waaqessina. Aniif manni koo Waaqayyoon waaqessina. Isatti amannee abdii godhannee gochaasaa dhugaa baana. Isatti amannee abdii godhannee gochaasaa dhugaa baana. Isatti hirkannee humni keenya laafne gargaarsa isaatiin wanta hedduu darbine. Maqaa isaa jajachuun fuuniif hojii keenya yoomuu irraanfannu oolmaa Waaqa keenya. Aniif manni koo Waaqayyoon waaqessina. Aniif manni koo Waaqayyoon waaqessina. Isatti amannee abdii godhannee gochaasaa dhugaa baana. Isatti amannee abdii godhannee gochaasaa dhugaa baana. Akka Maariyaamii obboleetti Musee Waaqayyoof hojjennaa isa nu geggeesse. Isarraa kanaafi kan biraa hin beeknu Waaqa ormootaaf harka keenya laannu. Aniif manni koo Waaqayyoon waaqessina. Aniif manni koo Waaqayyoon waaqessina. Isatti amannee abdii godhannee gochaasaa dhugaa baana. Isatti amannee abdii godhannee gochaasaa dhugaa baana. Naasuudhaan baqatee diinni sagalee isaa yommuu dhaga'ame samiin kakawweessa. Isaan sun humnaa fi qabeenya isaaniini nuti garuu ni moona yoomiyyuu taanaani. Aniif manni koo Waaqayyoon waaqessina. Aniif manni koo Waaqayyoon waaqessina. Isatti amannee abdii godhannee gochaasaa dhugaa baana. Isatti amannee abdii godhannee gochaasaa dhugaa baana.
aniif manni koo Waaqayyoon waaqessina aniif manni koo Waaqayyoon waaqessina isatti amannee abdii godhannee gochaasaa dhugaa baana isatti amannee abdii godhannee gochaasaa dhugaa baana. Ngesne wallaalummaan koo addana hin baasne galataaf muddee atna dhaabdeetta gonfoo ulfinaa na badhaasteetta ijoollummaan koo nandaan geessine wallaalummaan koo addana hin baasne galataaf muddee atna dhaabdeetta gonfoo ulfinaa na badhaasteetta. Galataaf jira arraba koorraa sitoo qindeessee na faana jira gochaa kee labsoo fiddee ka'eera kunoo dhaabadhe waltajjii keerra ijoollummaan koo nandaan geessine wallaalummaan koo addana hin baasne galataaf muddee atna dhaabdeetta gonfoo ulfinaa na badhaasteetta. Narraa hin kaasne gooftaa ijaa kee akka qilleetti na baate harki kee bobaa kee jalaat na guddisteetta filannoo keetiin atna waamteetta ijoollummaan koo nandaan geessine wallaalummaan koo addana hin baasne galataaf muddee atna dhaabdeetta gonfoo ulfinaa na badhaasteetta. Namni yoo tuffatee daa'imummaa koo yaadni kee addaa faallaa nyaaba koo kabaja kana sirraan argadhe kennaat naaf laatteen kunoo faarfadhe ijoollummaan koo nandaan geessine wallaalummaan koo addana hin baasne galataaf muddee atna dhaabdeetta gonfoo ulfinaa na badhaasteetta. Dhiphina fannoorraa anka'ee labsaa yeedaloodhaanii asilleellisaa ergaat na dibdee eenyut na mormaa hoqubaan galcha yeroo hundumaa ijoollummaan koo nandaan geessine
wallaalummaan koo danaa hin baasne galataaf muddeen atna dhaabdeetta gonfoo ulfinaa na badhaasteetta ijoollummaan koo nan daangeessine wallaalummaan koo danaa hin baasne galataaf muddeen atna dhaabdeetta gonfoo ulfinaa na badhaasteetta.